Jaldeessa tahaa jenneen. Falammaa nuhuu falammaa ataw hogguudha mataa jabaatan an maa nuhuu anuhu waan irraa dhorkamanirraa mataa jabaatan qulnaa lahum ni jenneen kuunuu tahaa jenneen qiradatan jaldeessa tahaa jenneen khaasi'iinaa haala hongoo taatanii jaldeessa tahaa haala hongoo taatanii niya akkasi jarri san jaldeessaaf karkaroo ta'e warri manguddoon karkaroo taate. Manguddoon kakkaroo taatee dargaggoon jaldeessa taate. Warri silaa badii dalage san. Akkasitti guyyaa 3 booda ni fixe ammaas Rabbiin jaldeessumaa fi kakaroo sanuu. Maaliif? Booda wal horan kaa. Booda wal horan. Jaldeessa godhee dargaggoo isaanii jaldeessa godhee manguddoo isaanii karkarroo godhe jechuudha. Guyyaa 3 booda deebi'ee fixe. Maaliif akka waliin horreef jecha. Jaldeessa duraanuu waan jiru jecha magaalaa karkarroonis waan jirtu jecha akkasi fixee jaan. Ibnu Abbaas akka jee badiin jarri kun itti halaakame nu keessa ni jirtii jee nutii kun amma dalagu jirraa jee. Jaldeessaa fi kakaroo nu godhaan jechuu shakkii qabaa jee. Akkasitti Rabbiin warra badii dalage san ni dhawe, warra badii irraa dhoorke san najaa baase, warra cal je'e san cal irraa je'e. Cal irraa je'e. Kas jedhan. Garuu immoo Abdallaa ibn Abbaas ni dhawamanii jee. Wanni taanii jee dubbii isaanii suutaan laalaa. Wanni cal irraa jee isaan tasaanii naa dhiisa anaaf beekaa jechuudha jee. Yoo ni dhawamanii yaa warruma dhawame jechuun dhawamanii. Namni badii arkee callise jaalateeti dhawame jennaan. Akkasi darassichi san hin tahu hin tahu maal balleeysanii dhawamaniya isaan kun badii hin qabani ifiifis hin dalayne Rabbiin irraa callisuun san warra najaa baasee wajjini najaa baasee akkasitti haa fassarru jee Abdallallee gama ifii deebisee darassichi san akkasi Abdallalleen badhaasa kanneefi jechuudha akkasi. Yahudaa jechuun abnaa'ul obboleeyyan eenyutu beektaa? Obboleeyyan karkarrootii fi obboleeyyan jaldeessaati. Jarri amma jiru san. Way beektanii isin? Kunoo obboleeyyan isaanii. Jaldeessi faan obboleeyyan isaaniiti jechuudha. Karkarroon. Akhwaanul qirdata wal khanaazir jaaniin. Obboleeyyan karkarrootii fi obboleeyyan jaldeessaati jedhan. Wa iz ta'azzana rabbuka dubbadhu yaa Muhammad wayta Rabbiin kee in agarree beeksisa godhe. Layab'asanna alayhim akka isaan irratti kaasu beeksisa godhe. Akka isaan irratti kaasu Yahudii tana akka irra kaasu ummata Yahudaa kana irratti akka kaasu ilaa yoomil qiyaama hanga qiyaamaan dhaabbattutti man yasuumuhum nama isaan qixaaxu suu'al azaab qixaaxa jabaa qixaaxa hamaa isaan qixaaxu akka irra kaasu Rabbi beeksisa godheya Rabbi labseeya hanga qiyaamaan dhaabbattu nama isaan qixaaxu qixaaxa hamaa isaan qixaaxu akka isaan irra kaasu hanga qiyaamaan dhaabbattu kana Rabbi beeksisa godheya labsee Rabbi. Wa'iz dubbadhu yaa Muhammad wayta ta'azzana rabbuka Rabbiin kee beeksisa godhe. Beeksisa godhe. Layab'asanna alayhim akka isaan irratti kaasu. Mata Yahudaa kanarra kaasu beeksisa godhe. Ilaa yoomil qiyaamati hanga qiyaamaa hanga guyyaa qiyaamaatti isaan irra kaasu. Man yasuumuhum. Nama isaan qixaaxu, suu'al azaabi, qixaaxa hamaa isaan qixaaxu akka irra kaasu Rabbi beeksisa godheeya. Hoggu takka Buktanasar itti kaase. Buktanasariin dhukkee irraa kaase jara kana. La tufsidunna fil ardi marratain ayanni jedhu hin jiru. Wala ta'alunna uluwwan kabiira jee akkasitti hoggu lama dhukkee isinirraa kaasan hin jenneen ichitti. Buktanasari dhukkee irraa kaase gutakka. Buktanasar jara kana ajjeeseeti hanga danda'u dhabamsiisee Yahudaa tana kaan booji'e, ijoollee fi dhalaa isaanii booji'e jechuudha, qabeenya isaanii booji'e, dhukkee irraa kaase, daaraa godhe ganda isaanii Buktanasariin. Ammas jallinatti deebi'an, wali coccoramanii gizee wal horanii xiqqashoo mataa wali qabatanii qoree isaaniitii fi summii isaanii addunyaa irra facaasuu hin dhiisan. Ammas ummata ija qaruuraa sana hin beektan isin. Akkasitti ammas Rabbiin nasaaraa sanatti kaase. Ammas gaaf tokko nasaaraa warra masqalaa kana nasaaraan tun dheeyxee dhukkee irraa kaaftee cabsitee ganda isaanii kana diidee gibira cufa irraa fudhatte, gibira akkatti maallaqa irraa fudhatte jechuudha. Nasaaraa tana gabbaranii jiraatan ammas. Akkasitti ammaas gizee xiqqoo mataa walitti qabatanii waa wanni ja'an ammaas. Akkasitti ammaas Muhammad itti dhufe sallallahu alaihi wasallam. Muhammad jaziiraa Arabaati irraa isaan yaase. Akhrijul Yahuda min jaziiratil Arab jedhe. Maaliif ahaddii itti diiganii gumeeqa Madiinaa keessa Bani Qaynuqaa, Bani Naziir, hatta nabii ajjeesuu gahan. Kottu ja'anii ganda yaamanii garaa unoo qallaa tokko jala ta'a dhakaa irra bororsuudhaaf ajjeesuudhaaf tattaaffii godhan. Ahaddiitti diigan gaafa lola Khandaqa ahaddiitti diigan. Akkasumatti ahaddii meeqatti diigan jechuun nabii sallallahu alaihi wasallam ajjeesuudhaaf isaan dhakaan isaan ol hin qabin hin jiru. Akkasi booda akhrijul yahuda min jaziirati al-arab jee firraa yaase, kee irraa kaase. Akkasi nabi Muhammad boodaas sallallahu alaihi wasallam, nabi Muhammad namichi Hitler jaan tokko kee irraa kaase. Hitler jaani hanga xiqqaa tokko naamunaaf haa addunyaan laaltu hammeenya jara kanaa jee naamunaaf yoon dhabamsiise maalummaan isaanii akkas godhee naan ja'ani waan hin dhabamsiiseef kun addunyaan haa laaltu jee naamunaaf xiqqoo ish lakkisee bara. Akkasi. Wa in cudtum cudnaan man jenneen achitti hin galaane. In ahsantum ahsantum li anfusikum yaa bani Israa'iil, tola ooltan lubbuu teessaniif tola ooltan. Wa in cudtum cudna, nutis yoo asin badii deebiine tuma jennu nutis lafa jirra, uleen isinii muramtee jirti hanga qiyaamaa jechuudha. Akkas jechuudha, gartee ma wa iz ta'azzana rabbuka, wayta Rabbiin kee beeksisa godhe dubbadhu yaa Muhammad, layab'asanna alayhim, isaan irratti akka kaasu, akka isaan irratti kaasu, ilaa yoomil hanga qiyaamaatti, hanga guyyaa qiyaamaatti. Eenyutti kaasa? Man yasuumuhum, nama isaan qixaaxu, su'al azaabi, qixaaxa hamaa. Warra amaanaa Rabbii nyaate manni kun kitaaba liqimcal godhan, amaanaa Rabbii nyaatan, nabiyyi ajjeesan jarri kun. Warra amaanaa Rabbii nyaate yeroo namni akka isaanii carraa harkatan jiru, nabiyyummaa isaan keessaa ergamti, kitaabni isaanii bu'a, nyaatan kana cufa nyaatan. Gartee amma Rabbi akkasitti isaan godhe, hamaa namaati. Asharru gombisaa samii kana jalatti namni isaan irra sharrii qabu hin jiru. Gombisaa samii kana irra namni isaan haada namaa hedhu hin jiru. Addunyaa sana isaanii kan waxalu jira laata? Kana godhu jira addunyaa sana. Man yasuumuhum, nama isaan qixaaxu isaan irra kaasa hanga qiyaamaatti, suu'al azaabi, qixaaxa hamaa. Inna rabbaka, Rabbiin kee, la sarii'ul iqaabi, jarjarsaa qixaaxaatiya. Aakhiraanuu sin afatuwa. Aakhiraanuu sin afatu yaa. Yoo ati mujrima taate asumattuu nama si godhee dhukkee sirraa kaasaa yaa. Inna rabbaka, Rabbiin kee, la sarii'ul iqaabi, jarjarsaa qixaaxaati. Aakhiraanuu sin eeggatu. Garteemma asumattuu jabaa sirra kaayeetuma hin xilifsi godha. Wa innahu, akkasumatti Rabbiin ammas, lagafuurun, araaramaadhaa yaa. Rahiimun, ka rahmata namaa godhuu ammas. Nama gama isaa deebi'eef, nama lash je'ee goblaa lafa kaayeef araaramaadha, ammas rahmata godhaadha. Haaya. Waqaxxa'naahum.